wantoota kana hedduun keessan mana keessaatii qabdu garuu gaaffii yookaan rakkoo isin qabdan koomentii keessan illee roon dubbisu tokkoffaa maaliif fayyada lammaffaa immoo akkamitti qopheessine itti fayyadamuu dandeenyaadha na caqasa wanta kana suuqirraa yeroo binnu gatiin isaa baay'ee guddiidha orgaanikii yookaan faayidaa guddaa kan qabu qodaan ishee xiqqishuu tokko isa kana haala salphaatiin akkamitti mana keessatti qopheessine rifeensa keenyaaf itti fayyadamuu kan itti wallaannachuu dandeenyaadha keessattuu ijoolleen mana madaamii keessa jirta waan hedduu godhachuu kan itti fayyadamu barbaaddu garuu hin argattan yookaan haalli mijataan hin jiru ofirraa kaasee waan hin beekuu fi kana garuu yeroo gabaabduu kan daqiiqa muraasa keessatti qopheessitanii qibaatiin kun turuu kan danda'u hin tabalaasha'u jechuudha. Qodaa qulqullaa'aa yookaan bishaan keessa hin jirre bishaan keessaa gogsitanii itti naqattanii yookaan itti godhattanii kan kaawwattanii yoo ta'e yeroo dheeraa turuu danda'a hin tabalaasha'u. Inni kun maali kan jedhu na caqasaa xumuraatti nageenyi koo kan jaalalaaf kabajaa bakka jirtan maraatti isiniif haa ta'u hordoftoota keebii kubsaalee jirtu nagaa keessaanii ani nagaa kooti arras viidiyoo addaa tokko walitti deemnee jira turtii keessan akkuma baratame haga xumuraatti na wajjin gocha akkasuma harataatanii gara chaanaala kana hordofaa jirtan sabiskiraayib gochuun ol seentanii viidiyoo jaallattan laayik sheerii yaada keessan koomentii irratti akkasuma hiriyoota keessan guddinyoota firoota keessaniif sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jecha. Egaa akkuma baratame guys wanti barbaachisu kunoo asirratti ifa isinii godheetiin akka isiniif galutti isiniif ibsuu yaalaa jechuudha. Hedduun keessan viidiyoo haga xumuraatti utuu dhaggeeffatee maal jettu suni maayinni kuni maayinni jettu viidiyoo jalqabaa haga xumuraatti dhaggeeffachuun dirqama keessanii jechuudha. Wanta kanatti fayyadamuu yookaan faayidaa isaa beekuu fi itti fayyadamuu irra barbaadan dirqama seeraan caqasuutu isin barbaachisa jechuudha. Otoo hin argin otoo hin dhaga'iin itti fayyadamuu yookaan isinii galuu dhiisuu danda'a jechuudha. Inni biraan viidiyoo laayikii gochaan jirtani maaliifi laayikii godha laayikiin keessan baay'ee na barbaachisa yaadni keessan hedduu na jajjabeessa baay'ee yaada babbareedaa koomentii irratti illee na barreessaa jirtu anallee yaadni keessan na barbaachisa wanta itti fayyadamaa isin fayyadaa jirullee dabalata yeroo baay'ee irra deddeebi'ee akkuma isiniin jedhu naaf kennaa natti maanillee ittiin fayyadamaa jechuudha anillee waan inni itti fayyadamee faayidaa isaarraa argachaa qabatamaatiin waan dhugaarratti hundaa jechuudha kan isinitti himutti yookaan immoo viidiyoo irratti hojjechaa jiru jechuudha. Akkuma asirratti argaa jirtan wanta har'ina barbaachisu jechuudha. Jinjibila, roosmarii, qurunfudii fi weeraa zayitii yookaan oliif ooyilii jechuudha. Jinjibila fireeshiidha. Roosmarii kana immoo isaa gogaan isaanii ta'a warra jettan jirtu yookaan ji'aan isaanii ta'a yookaan fireeshii isaanii ta'a jettan rigaafii gaafattan jirtu rakkoon qabu. Gogaanis ji'aanis tokkuma jechuudha. Akkamittiin akka qopheessinu yookaan wanta kana akkamitti qopheessine itti fayyadamuu yookaan kaawwachuu dandeenya dibata qibaatii rifeensa keenyaaf barbaachisaa ta'e kana kan jedhu na hordofaa egaa kaameraa dhokseetiin kushiinaa keessatti waraabaa jira jechuudha. Akkuma isinuu beektan haalli mijataan hin jiru haa ta'u garuu sanaan daangeffattamanii akka abdii hin kutanne yaala mokkoraa isin fayyadaa jechuufi egaa akkuma argaa jirtan roosmarii koo miiccachuutti hin jira jechuudha. Roosmariin biqilaa lafarratti biqilu waan ta'eef owwaara qaba. Awwaara isaa dirqama seeraan miicamee keessaa ba'uu qaba. Roosmariin kun afaan Oromoon maal jedhamu jettan afaan Oromoon hin beeku garuu siigaa maxabashaa jedhamu isaatti hin beeku biyya keenya keessattis baay'ee beekamaadha. Baay'ee wanta itti fayyadamu yeroo baay'ee biyya keessattis alattis kan argamu jechuudha. Biyya keessallee ni jira alallee ni jira jechuudha bakka hundaattuu. Roosmariin kun immoo yeroo ammaa kana biyya keenyatti jireenyi qaaliidha jedhama miti. Roosmariin baay'ee rakkasaadha widdii miti jechuudha. Siigaa maxabashee ittiin beekan biyya keessatti yookaan kan ittiin foon xabbasan jechuudha malee roosmarii tan beekarra caalaa immoo jechuudha. Roosmarii kana fireeshii isaa siniin jedheen jira akkuma argaa jirtan miicee qulqulleessee kuna suuraan as cinaatti maxxansee jiru kana wantoota na barbaachisan yookaan kanan qopheessee kaawwadhee jiru jechuudha. Isaan kan walitti makuuf kanan deemaa jiru gosa afurii jinjibila, roosmarii, qurunfudii fi weeraa zayitii jechuudha. Qibaatii baay'ee bareedaa ta'edha baay'isee wayi kan yaalee fi kan hojjetee na fayyadee dhe'uuf isaanitti fayyadameef yeroo gabaabaa keessatti jijjiirama akkasiin irraa argattan shakkii hin qabu ani itti fayyadamaa waan hin jiruuf qabataa maatiin egaa akkuma asirratti argaa jirtanii kaameraan kun isinitti mul'atee dheetee yaadaa kushiinaa keessatti dhoksee waraabaa jira sarraateenyoota wajjin hin jira manni mana madaamiidha haalli mijataan hin jiru haa ta'u garasuma keessatti galata waaqayyoo kunoo akkuma argaa jirtan roosmarii miicee qulqulleesseen jira. Roosmariin garuu yeroo miiccan dirqama bishaan sarraa goguu qabaa jechuudha. Bishaan qabaachuu hin qabu. Dirqama bishaan sarraatii urgufuu carqii qulqulluu ta'e yookaan immoo isaa sooftiitiin irraa qulqulleessuu qabdu. Roosmarii miicee erga lafa godhadhee booda amma maal gochaan jira jinjibila irraatii qola isaa soofaan jira jechuudha. Miicee irra jinjibila duraanis ofirra laallachuun illee jira namni natti dhufa maal hojjetta maal qopheessitaa sarraatinyoon illee namni hundi yaada gaarii yookaan yaada tokko waliif hin qabu. Ni beektu isa kana sinii galee yaada baay'inaan keessa hin galuu guys
waan hundumaafuu galata waaqayyoo jedhaati. Egaa akkuma asirratti argaa jirtanii jinjibila irraatii soofuutan jira jechuudha. Irraa soofaan jira qola isaa irraa soofuun dirqama. Ariifachaan jira guys. Yoo dhageessu ta'e bilbila irratti illee bilbilamuutti jira. Jireenya mana madaamiitii ol ba'uu gadi bu'uu as goruu achi goruu kun daawwalu waa hedduutu jira. Isa kana isiniif hedduun keessanuu beektu. Kanaafuu waanuma akkasii keessa dhaabbannee eenyummaa keessan dagachuun qabdanii rifeensa keessan kunuunfachuu of ilaaluun of maal jechuun dirqamaa jechuudha. Kun akkuma argaa jirtan kun jinjibila koo qola isaarraa kun seesoof isallee miiceen jira jechuudha. Miicuun qaba dirqama miiceen jira. Wanti kun dhuma isaa baay'ee jaallattu baay'ee fooliin isaa kan namatti tolu. Amma kana maaltu na barbaachisa? Nafa qaffaqaa jechuudha jinjibila. Isinitti fayyadee yaada kaameraatti butee waraabuutti jira bakka dhoksaa kaayanii. Akkuma isiniin jedha kushiinaa keessattidha. Daqiiqaa shan isinitti fudhatu baay'ee wayii qopheessuunsa. Isa booddee jinjibila koo haala kanaan ergan faqaqfaqee booda itti aansee waa'ee weeraa zayitii wanti inni isiniif ibsu weeraa zayitii jechuun zayituunii yookaan oliiv oilii isa jedhamu kan nyaataati immoo isa kamii warra jettan kun suurri isaa isinitti mul'ata jedhee yaada. Darbee immoo isin viidiyoo tuqxaniitu yookaan qixxeetti kuttu yookaan dhuma isaa yookaan jalqaba isaa dhaggeeffattu jechuudha. Inni kun immoo isiniif hin galu yookaan wanta kana argachuu yookaan illee isinii galee qopheessanii itti fayyadamuu dandeessan. Inni kun rakkoo keessanii jechuudha. Ani garuu hagan danda'e namni kamuu wanta itti fayyadamu itti fayyadamu wanta naanna miidhe immoo irraa goraa jedha jechuudha. Akkuma argaa jirtanii gara jinjibila koo haala kanaatiin soofee qopheessee isa booda maaltu barbaachisa distii qulqulluu ta'etti gadi naqattu jechuudha. Maal jinjibila qofa dura jinjibilaa fi weeraa zayitiin isiniin jedhe kana itti naqattu jechuudha. Walitti naqattu hagaasaa isintu murteeffata. Garuu qibaatiin kun hojjetame yoo ture hin tabalaashu yookaan miidhaa hin geessisu jechuudha. Anamma haguma kanan hojjetachuu barbaade baay'ee jarjareetiin jechuudha. Dafee kushiinaa keessas ba'uu waan hin barbaaduu fi carraa kanatti fayyadamee misaa hojjechuu seeneen achumarraan kana hojjetachuutti ka'ee jechuudha. Egaa dura weeraa zayitii fi jinjibila walitti erganii daqiiqaa 2-3 walitti damsee booda irratti maalan naqee roosmarii jechuudha. Roosmariin kun bishaan qabaachuun qabu. Bishaan qabaachuun qabu erga miiccanii qulqulleessanii booddee maal ta'a sooftii yookaan fooxaa qulqulluutiin irraa bishaan isa hurgufuu qabdu jechuudha. Maaliif akka hin tabalaasheessiniif dirqama gogaa ta'uu qaba. Qulqullaa'ee gogaa bishaan kan ofirraa hin qabne ta'uu qaba jechuudha. Kun haala kanaatiin gara daqiiqaa 4-3 deemuutti jira. Baay'ee abidda jalatti qabbaneessee jira jechuudha. Abidda ittiin baay'istanii kan jechuun qabu xiqqoo afur baafachuu qaba. Xiqqoo faayidaan isaa walitti darbuuf malee wantichi nyaata miti kan bishaatee garaagaraa itti nyaatamu miti jechuudha. Amma kana fooliin isaallee jijjiiramaa jira. Halluun isaa baay'ee namatti tola jechuudha. Tu kaameraarraa fagoo waraabee garuu kaameraa akkuma isiniin jedhetti butee waraabuutti jira. Kuni maayinni roosmarii fi jinjibila weeraa zayitii jechuudha yookaan zayituun oliiv oilii jedhama weeraa zayitii jedhama. Maqaa meeqa qaba garuu orgaanikii akka ta'e hedduun keessan ni beektu. Madamanaa butaa keessa jira. Warri madamanaa keessatti argitanii hin beekne immoo suuqirraallee gatiin isaa baay'ee jidduu galeessa jechuudha. Bittanii itti fayyadamuu dandeessu. Liitira tokko yeroo bitattanii hedduu yeroo dheeraatti fayyadamuu dandeessu. Qibaatii rifeensatti baay'isuun faayidaan qabu guys. Kan rifeensa keessaniif adda baastanii beektanii akkaataa itti fayyadaman isaa beekuudha malee akka bishaanii qibaatii mataatti gadi boqobbaqoo kan rifeensatti gadi naquuni rifeensa sanaaf ni dheeressoo kan ni fayyadaa jechuu miti. Biqiltuun bishaanitti baay'ate ni tortoree bada malee firii gaariin kennu jechuudha. Garuu jidduu galeessatti kan kunuunsitan yoo ta'e baay'ee bareeda. Egaa akkuma argaa jirtanii erga waan kana walitti naqee booddee macarrashaa erga lafa kaayeeti jechuudha. Kana qurunfudiitti naqe. Qurunfudii lafa kaayeen itti naqe malee waliin hin danfisne. Kana waliin danfise weeraa zayitii, jinjibilaa fi roosmarii jechuudha. Isa booda erga lafa kaayee erga abiddarraa lafa kaayee booda maalan itti naqe qurunfudii jechuudha. Qurunfudiitti naqee kunoo kalariinsaa kana fakkaatee bahaa jira. Baay'ee namatti tola. Seeraan keessa calaluu qabdu. Wantoonni irra keessa jiran kun akka ittiin darbinii fi qibaatii qulqulluu jechuudha. Wanta tokko kan keessa hin jirre. Fooliin isaa baay'ee namatti tola. Foolii badaan qabu kuni. Foolii badaan qabu. Egaa sadarkaa kanarra gahee jira. Kana
qodaa qulqulluu ta'e bishaan kan hin qabaanne wanta kana sadan kalii walitti danfisiisa boodammoo qurunfuditti naqeessiniin jedheera. Egaa kana maal gootu qodaa qulqulluu bishaan hin qabnetti naqattanii haayilaandii bishaan keessaa dhumallee bishaan isaa keessaa goositanii sooftiitiin siistema sanatti illee fayyadamuu dandeessu. Kana maalitti naqa sanatti naqattanii chaalenjii of jala kaa'uun sirrii miti. Egaa viidiyoon irra qabadhee dhufe kana fakkaata. Viidiyoo birootiin gaafa deebinu akkamittiin akkanii rifeensa kootti dibullee waliin kan arginu ta'a. Viidiyoon ni dheerata. Amma kanarra isinii qabadhee dhufe kana fakkaata. Wanta kanattis fayyadamaa faayidaa guddaa qaba. Rifeensi ciccituu kan bubuqqa'u keessattuu kan addarraan dhume isiniin jedheetiin jira. Baay'ee faayidaa qaba. Haala salphaatiin mana keessatti qopheessanii kan itti fayyadamuu dandeessan isiniin jedheen jira. Wantichi orgaanikii yookaan wanta barbaachisaa suuqarraa gatiinsa qaalii ta'uusaa siin beeksiseen jira jechuudha. Viidiyoon qabadhee dhufe kana fakkaata. Hagammaatti wanna wajjin turtaniif hedduu galatoomaa. Akkasumallee sabiskiraayibii gochaa jirtu. Yaada hedduu babbareedaa ta'e naaf kennaa jirtu. Baay'ee galatoomaa. Ulfaadhaa isiniin jechuu fi anis immoo wanta isinitti mee itti fayyadamtanii warri qopheessanii itti fayyadamaa jirtan kanaan durallee hojjetanii itti fayyadamaa waan biraallee jirtanii akkuma itti fayyadamaa jira baay'ee bareedaa warri jettan ammallee yaadni keessan na barbaachisa waan ta'eef wanta nu hojjetti isinillee hojjettanii warri itti fayyadamaa jirtanii yaada keessan koomentii irratti naa barreessaa isiniin jecha. Egaa kunoo sadarkaa kanarra gaheetii jira jechuudha. Baay'ee namatti tola. Fooliinsaallee baay'ee bareeda. Viidiyoo itti irratti waan biraatiin kan walitti deebinu ta'a. Hagasitti bakka jirtanitti fayyaa nagaa ta'a. Gufuuf gufaanni isiniin dhayyinii nagaa ta'a. Kana fakkaata sheer gochuu laayikiin keessan baay'ee barbaachisa. Laayikii godhaa gaayis viidiyoo laayikii godhaa lafa jirtanitti nagaa